Ifa gaafa dukkanaa hokkoo qarree fi qeerroo sagalee uummata keenyaa kilaashii gaafa roorroo fageenyi hin daangessine lagaa fi tabba ce'ee kaleessa gaafa gamteef nuuf sagalee ta'e. Yommuu sabni koo dhumaa ETV'n misooma labsu gaafa ergamaan waa hin yaanne dhugaa saba koo dhoksu OMN fiigee kiloomeetira dheeraa saboota cunqurfamoof sagalee nuuf ta'eera. Miidiyaa qabsoon dhale qabsootti jiru har'allee hin tumsitan yoo ta'es itti duuluun hin malle. Utubaa galma keessaati hin jigu akka laayyootti kaleessas sagal cufsiisaa nu cimsitan kaayyootti. Ajjeesuun moo'amuudha gaafa jedhan muummichi gaafa immoo moo'amanii nutti deebi'e sirnichi gabaaseera lamaanuu akka uummanni taajjabu maaliif ukkaamsuuf yaalaa yoo yaadaan moo'uu dadhabu. Nu'uu hundan dubbanne maaf nurra tuultu maqaa maaf laf jala watwaattu maaliif jibbitu haqa ijji gamnaa dura boossii Oromoon duruu jedha leellisaa sirna darbeetu har'a sukkaamsuu fedha. Dhaaba manaatti buutanii utubaa buqqisuuf yaalaa dhugaa dubbatanii du'uu moo sobaa jiraachuutu caala? Isiniif sobaa jiraachuudha filannoon hin barbaachisu nummoo dhugaaf jiraanna sobni nun jiraachisu. Egaa Isin ijaaf gurra nu qabdu miiltoon taanu dandeenye nuti immoo kan amannu isa ijaan arginuuf isa gurraan dhageenye. Sagalee miiliyoonota ukkaamsuun baay'ee cima warra nutti dhaadatutti ergaa kiyya naaf himaa.